Anduran tu bade bade Muhammad oso gaba abza ni gari da. Obolezi ki ya Abu Mahiri akaran ni arkuti. Tokofa dubbin harka wali te dude. Gara kani ni siyasa, gara kani ni Muhammad ti wadama wali bera miti. Obolezi ki ya. Ati amma shi motumma wajin ta ni jete. Motumma ni Islamu maga laki sa je chanju. Inu mahu haki ka dubba chuta nam peta. Oromo mida mera bulchin sakana kesa. Eye mida mera. Kana namni khadu tukonjiru. Namni irra dubba te jira. Kadubba te jira kan dubba tin jira. Suni akka unfa nama saniti. Akka unfa nama saniti. Kamotu yu amantida isi gara isi na umati wa zemini. Isi na umati afadu me. Afadu wala ni jara. Wala ni motumma kana jara. Pakenya pani motumma kana jara. Wala ni motumma kana jara. Wahai motumma timi tiga atas wajib. Wahai wala ni timi tiga atas. Akan nama timi tu. Wahai nama takam. Gafina ni sing gafat ni. Zalima radu batan. Hijib dua radu batan. Wali majet tu ni toko sama ni na. Acetti, acetti baka ayat amfi derrati, ayat surah isra amfi derrati. Inna ata dani wali mina kayadu wali mo zul majet tu ni gosah tu dah. Acetti kadu bata me moto yu warra hak adide, amanti dide, hak etti ma mesan dide falla de mes wali majer. Wali ni baka tu tiko dama. Awal mo zul majet tu na fal orang mo ti ma ini. Wan toko baka isani malle kayu zul majer ama. Baka isani malle. Pakainya fitamma kakara tu mu Allah kofa. Aku selamat. Allah kofa kakara tamu kana. Kara kana fidde yo nama birakara te. Zulmi je nama. Fidde Allah kofa khair koi rati khair rati kata mu Allah kofa. Ila la. Azirati gaga babat. Adda wali basa devna. Ifa mana kura na ukulta. Umman ni kun bishaya rora ku. Ya bishani na fayyadi ya kanan jenne bar. Ya Rabbi bishanka na umte galan niketi jir. Amma duma kain. Ya Rabbi dechi umte sami umte ajana basi jir anjir. Shirki da kun. Eye shirki da. Ayya shirki jechuun hiiko zaman. Okay. Bareeda la akkamitti labbayes. Akkamitti shirkiidhaan bareeda isa duraati. Tokkoffaa malkaa dhaqanii marga ciratanii bishaan keessa marga cuubanii yaa waaqa bishaan kanaa jechuun islaamummaa keessatti hin jiru. Takka jedhe. Lammata kakaratamu Allah miti jechitti kakaratamu. Waaqa. Waaqa kam waaqa gurraacha garaa garbaa. Tokkicha maqaa dhibbaa keessaa jiran. Nuti muslima. Waaqa gurraacha garaa garbaasan nuti hin beeynu. Sigalee asirratti maal yaa dubbiin wal faallee see shirkii dha jechuudha. Allah osoo hin taane ka galateeffatamu suni hundi afadhu mee afadhu fakkeetti kadhatamu suni Allah osoo hin taane waaqa gurraacha garaa garbaa ka waaqeffataan gabbaruu jechuudha. Waan afaan sikaa wanna afaan sikaa uu hiikoo kanaa lafanaa kaayi idduu ilaa sabiili rabbika bilxikmati wal maw'izati alhasana. Suni waan biraati ammas. Suni ammas waan biraati. Waan maaliiti? Bari amma kati waa maayi dhammalee kama rabbi kaiti waa miidha ammala. Waahee irreechi irraa utaaltee karaa amma yaamsa haala gaarii dha ayyaamii waan akkasii dubbataa jirti ammallee. Sanii miti kati dubbataa jirru irreechi shirkii dha moo shirkii mitiidha. Akkitti kakaratamu yaa rabbi akkas na godhidha shirkii moo shirkii mitiidha ka gaafate shirkii dhaas hin jedhe. Akkamitti sinaan jennaan kunoo si himaa jira. Fiddee amma achirraa utaaltee mootiyyuu. Erga Aha, kanaafu yeega kas taate haaluma gaariidhaan gadilaa fi natti himi na wajjin hin qaaqini jechaa jirta. Anatti miti bar, anatti namni tokko natti himuu danda'u bar. Kun tokkofaa wallaala irraa himadda wallaalaati akkana jechuun iyyuu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala anatti namni himuu danda'u jechuun hin dogoggora. Akkamitti ayata quraanaa sii fida. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? Wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. وذكر فإن الذكرى تنفع يا دتشيسي يا دتشيسون كان كان مؤمن تو تاني فيدي اتي مؤمنه متي يو كان يتو يتو انما يا دتشيسو انما يا دتشيسو كيسا ستوكو كا انما يا دتشيسو حاجه فيتي حاجه فيتي نغا فيتي حاجه فيتي عالم العلامه عالم الدنيا تي ربي كجره وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين مؤمنين كجره عالم جاهل درس هذا ما دي كيسن دلتني اوكي غلطو يا تبتول المؤمن وبر Inni kun dhugaadha wadhakkir fa'inna zikiraatan fa'ul mu'miniin ani warra nama yaadachiisu keessaa isa tokko yeroo ammaa kanatti. Aha, ani nan yaadachiisa malee yaadachiifamuudha. Ayyeen waan fixadde uummata keenya ani amma wanti naa gadhabu maahir irraa waa tokko qofa kan adda baafadde waan ta'eefi asumatti dhaabadhee jechuu barbaade. Ani namatti hima malee namni natti himu akkana dubbii waan ta'eef an xumuradhu. Namni kun maal ta'e? Ulamaa hin gurguddaa. Michuu dabareenuu kennaa rabbii fedhaatiin uffis.
Fakkeenya famma gara waaqeffataas gaafa fudhannee waaqeffataan iddootti waaqeffatu qaba. Galma mataasaa qaba. Galma isaatti waaqeffachuu danda'a. Galma isaatti waaqasaa yaamuu danda'a. Warri musliima masgiida qaban masgiida isaaniitti waaqeffachuu danda'an. Ortodoksiinis warri beenxees akkasumatti jechuudha. Garuu Oromoon amantii hunduma qabu gaafa walitti dhufu malkaasan irratti tokkummaa isaanii aadaa isaanii ibsatu malee amantiif miti iddoo san kan dhufan. Waaqa garaa gurraachaa leemmoo garaa talilaa inni jedhamu immoo yaa waaqa Oromoo, yaa waaqa Oromoo, yaa waaqa Oromoo uumte jedhama malee yaa waaqa Oromoo itti bulu jedhama. Oromoo waaqa kophaatti waan qabuu fi nuti immoo Oromoo kophaa waaqa Oromoon kophaatti qabu miti kan nu gabbarru waaqa alamaa ka waaqifaati. Obboleettii xiyya achumatti xumurame waan ta'eef nuti kan dubbachaa jirru waa islaamaatidha. Ooyi na fichisiisi, na fichisiisi. Aadaa amaaraa kanaa miti nu kalaallu qura'aanaa fi hadiidha buleetii xiyyaate ortodoksii dhorkan jenne islaamummaa dhorka waan taateef nu barbaachisu. Ani duras dubbaddee tureedha. Duras ortodoksii hin galchu haasoo inni keenya ortodoksii hin galchu. Ortodoksii hin galchu peentee hin galchu waaqeffataa hin galchu jedhe nama quraana islaamummaa haasaa jirra waan taateef quraana dhorka jechaa jirra si gala. Walitti laaquun haafu. Wanna dhiisa dhiisa waa tokko inni lima fakkeenyaafi. Mee guyyaa irreechaa kana dhiisaati. Abbaas. Guyyaa irreechaa kana dhiisaati. Isin dhiisaati.
guya irrecha kana disa guya bira guya nagaya guya lafa nagaya lafa irrecha kana tini lafa biratti wan baredu to yaad bareda ka bakanaratti michu barentu afadme dega takila lafa bira lafa nagaya tamanti wahi gesa tingagge famneratti hayyoni oromon kabdu kristanarra waqefatarra muslimarra oso bahani lafa kanati oromon to qoso nafne wan oromo wali mari anna baya oso jarani namadu baru kanumaratti altaka kanumaratti qofa diifam diifam yaade ke sanan sinrakati kaba sheik ustaz ta udande so ane diifam ga sinimbe ku ba en sin kabaja me diifam takka carrana afkenna indagama o valento indagama rubat waluma galasati abu mayr akasuma ustazon daske sa jirtane hundi ke san galatoma wanti falmi asratti dume imma amanta ke satti uganda buda senan barrefa mejur wa ire charatti kankai anas kesati kanan dubbachu dufe an kristana wa ante fi yo dugumani amantin irech kun amanta adate anan sene ilallatu e muslimota sin ilallatu akkanu malle orthodoxi kanalle ilallatu jechana garu senan barrefa mejur ada jechani moy kan abotin gada sirna gadatin sirna gada kan jedamu demokrasi sar biyon litatin jiratan kana tiksani ummata oromo bakkati tokkummaatin argani eenyummaa isaanii calaqqisiifatanii otoo amantii namaa kamillee hin tuqin akkana ture. Kana jechaan yeroo meeshaan teeknooloojii ka ammayyaa uummanni Oromoo kan itti wal quba hin qabne gaafa weerarri abashootaa daangaa darbee irratti gaggeeffamu bakka sanatti tuma tumatanii akkas gochuu qabna jedhanii abbootii gadaatiin tumni tumatame bakka sanatti dhaamsa waliif dhaamanii ture jechaadha yeroo sanatti. Har'a garuu as deebi'ame maddi kun eessarraa ka'ee abbootii gadaa ani abbaa gadaa ofiin jettu seenaa dabsitee seenaa barreeffamee lafa taa'ee jiru dabsitee irreechi amantaadha jette. Dhugumaan amantaadha yoo ta'e musliiman ilaallatu kiristaana ilaallatu kana waan wal falminuuf hin qabnu hin jedha waan ta'eef akkuma isin jettan. Akkuma asirratti abbaas kun jedhe egaa ani ustaas ta'uu keessanis hin beeku sheek ta'uu keessanis hin beeku sinan kabaja garu. Kanaaf walumaa galasaatti yoo dhugumaan akkuma ati jette kana amantaa nama kamii hin sarbu ta'e bakkitti oromummaan calaqqisiifamu jira ta'e yookaanis immoo wanneen akka bifa amantaatiin as bahee mul'atu kun hin jiru yoo ta'e hundumti keenya dhaqna irratti hirmaachuun mirga keenya. Garuu seenaa dabseeti. Warri ani abbaa gadaa of jettu masaraa mootummaa keessa naannaa ooltee achi kitifoo bargarii kana lulluuqqachaa ooltee as baatee gaafa uummanni Oromoo waa duguuggan irratti gaggeeffamu waa tokko kan hin jenne seenaa kanaan dura barreeffamee jiru maal akka fakkaatu aadaan maal akka fakkaatu gadi baatee kan dubbattee barsiistee hin beekne gaafa akkasii kanammoo ajandaa mootummaarraa fudhattee aadaa uummata Oromoo bakka tokkummaan itti mul'atee uummanni Oromoo tokkummaa isaa cimsachuu danda'u laamshessuudhaaf ajandaa godhatanii as baanii jiru. Kun ajandaa keenya yoo miti. Gabaabumatti dhimma siyaasa faana waliin qabatu kan jedhamu maddi kun madda dhimma siyaasaati malee madda dhimma amantaa faana yoo wal qabatu ture. Kanaaf har'a yeroon kun yeroo mirga lubbuun jiraachuu dhiisuuti waan ta'eef gaafa Oromoon kun walabummaa mataashee gonfatteeti walabummaa Oromiyaa jennee kanarraa addatti kabajachuu hin dandeenya yoo kanan taanetti immoo miidiyaa kanarraa walii keenyatti iyyuun irreecha dhaqnes dhaquu dhiisnes wanti bu'aa achirra faayidaa argannu yeroo kanatti hin jiru. Maaliif nutiis yaalii lafarraa duguugamnee haxaamnee baduu fi yaalii lafarratti ijaaramnee dimokiraasii mataa keenyaa gonfannee jiraachuu irra jirra. Falmii akkasii irra jirra waan ta'eef hagas mara dhimma amantii keessa dahoo godhannee mataa wal dhukkubsuun barbaachisan ta'u. Kanarratti yaada kan amma dubbadhe kanarratti namoonni amantii isaanii jaallatan namni dhugumaan amantii garaagaraattuu haa amanu amantii mataasaatti amanee waaqni lafa kanarra jiru. Tokkuma garuu maqaa garaagaraa fi akkaataa itti waaqa sana waaqeffatan akkaataa garaagaraatu jira. Akkasumallee barreeffamni kan wangeela quraana akkasuma jedheme kanatullee hin jira. Kanaaf achumarraa dubbifameeti namni kun amantii mataa isaatti gaggeeffata jechaadha namni kamiyyuu. Namni amantii isaa jaallatu sabasaa addatti jaallata. Gaafa sabni isaa dhumu, gaafa sabni isaa duguugamu amantiin sun callisiitii taa'e haa du'u lammiin kee haa duguugamu haa ajjeefamu kan jedhu si ajaja yoo ta'e yookaanis immoo akkasuma garboomiitii gaafa duguuggaan sirratti gaggeeffamu garbummaa saggootti baadhuutti jiraadhu kan jedhu hin jiru. Inumaayyuu addatti yerittiin kun yeroo mirga amantii keetiin jiraachuu hin dandeenye. Kana fudhannee yeroo ilaallu masgidoota diigamaa turan hin beektu, cherchii diigamaa turan hin beektu akkasuma manoonni amantaa garaagaraa diigamaatii ture eenyullee hin beeka gadi fageesse. Yeroo akka kanaatti diigamsi akka kanaa gaggeeffamaa ture kun har'a gaafa masginni diigamu dubbate. Gaafa lubbuun dhala namaa duguugamu garuu gadi bahee hin dubbanne. Sheekota gurguddoo hin qabna kan Oromoon qabdu. Qeesota Oromoo hin qabna kan Oromoof dubbatu dhabne malee. Paapaasota Oromoo hin qabna. Paasteroota Oromoo hin qabna.
gadi baye ummata oromo kana abba gada kan jedamu kana abba gada ma isa sirri damne male gada tu jira male inuma yu addatti mo abba gada kan jedamu injuru amma barakan amantan isa manu batu nan tumura daqiqa ko te fayda men tumura di fama kana tumura harra wanti wal nufal misisu dimma amantiti namne amanti isa jallatuti sabasa duma jiruf sagaletita lubbu sarati addatti wan ilalun qabu hada dugugan hada sababa sarati gaggefamu kun yo duguman callisetaa ajratai amanti sanatu isa deegara yo kan amanti sanatu isa utu ba otontane isa tu amanti sanake isa daho godate dimma jibbinsa dimma ergama diinumma ke isa dimmatti bahajra kanaf amanti ke tijrachu yo barbadde duguman amanti ke jallata yo tae dumati lammi ke yo duguman namumman namataate sammun sikesa tiumamte tae gadi bayiti wadubbadu kana yo hingone ati harra sirnota garagara amanti ke dugugani ballesan tujra sirnota garagara motumman ijare orumma ke sirka ballesan jira ada ke sirka bukisani gatan tujra isa kana yo eddote tolpatte wanti ada ummata oromo kana jalka ba yamma barento waaso ite islamu marambeitu islamu marambeitu nadagefa kosoma ada ta yin amma hasabatu rebeta barento kristan nati baha muslim nas baha jani muslim kristano ta fitu jena war somalota lakki jani war muslima wajin duman sunilal war aman islamu malle war beku ingur duranne yetu sigara pakke fate bulan aji ibrahim tu baka bati akan romo cap sajiru beta mon betu ati amun men rete mu dun jirku kala buga u fitimu bareda bilisum man rechan toftu tasu man jetu tasu la gara buri si qawwe fuddu bosono rek dubinu ti dere siniti bosona asni kamna lagaj ni kamna warra masjid ke asni kamna abban barbadan wa fannisa abban barbadan dekke oromo ga diptu ada oromo enyu ne dira tabat bosona daki wonni lagane ga no binjiru binisumma bakiti barbadan qawwe furatani yo bosona dagani bosona latteyu bo amfinne malkadatte oromo bilisum sufi afoftu kijiba kadisi wo markalatte bilisum margatti ma wogga kana hundan bilisomin jibba abiyi raqabdu jibba ani gafi kanati tau me sheke alkeza kanje